pirezidantii itiyaanaan mootummaa naannoo Oromiyaa fi walitti qabaan boordii warshaa sukkaara wanjii shawaa obbo Awwaluu Abdiin. Waldaa aksiyoon palpii fi waraqaa Itoophiyaa fi hojii warshaa wanjii shawaa hojjechaa jiru daawwatan. Obbo Awwaluun riifoormii gaggeeffameen rakkoomna namaa warshichaa fi qonnaan bultoota waliin ture furuuf hojjetameera jedhan. Sababa garaa garaatiin oomishaaf oomishtummaan isaa gadi bu'ee ture. Rakkoo kasaaraa hamaa keessa galeetiin ture. Qotee bulaan asitti wajjin hojjechaa turan mata kanaan deebi'anii bahanii turanii rakkoon bulchiinsa gaarii hamaatu warshaa kanarra ture. Rakkoon kirasa sabdummaallee hamaatu ture. Kanarraa ka'eeti jijjiirama kanaan wal qabateeti riifoormii diinagdee akka biyyaatti qophaa'e. Isa irratti hundoofnee oomishaaf oomishtummaa warshaa kennaa akkam goone dabaluu dandeenya. Rakkoo kana keessaa akkamitti baasuu dandeenya karaa jedhuun mootummaan mari'ate riifoormii guddaa warshaa kanarratti akka hojjetamu godhamee jira. Bara 2017 sukkaara kuntaala miiliyoona tokko oomishuuf hojjetamaa akka jirus dubbataniiru. Inni guddaan immoo bara egereetiif qophaa'aa jira. Faandaamentaalii rakkoo dhiyeessii sukkaara fedhii gabaa biyya keessaa jiru kana yoo xiqqaate karaa guutuu dandeenyuun akka warshaa kanaatti. Hojjechaarraa 1,300 miiliyoona tokko oomishuuf karoorfanneerra. Kanaaf qophii nu barbaachisu barreen gaddaarraa kaane. Maaliif waan baran hojjette bara egeree immoo sassaabbatta jechuudha. Sassaabuun argachuun waan dursitee hojjette malee bara egeree geettee hin danda'amu. Kanaaf lafa bal'inaan gara iskiimitti galchinee jirra. Iskiimota keenya kana irra deebinee keessattuu yaa'insa bishaanii kana direeneejii isaa kana sirriitti irra deebinee haaromsinee jirra. Paampii hedduu bitamee akka galu godhamee jira. Hojiin warshichi hojjechaa jiru abdachiisaa akka ta'e daawwannaa kanarraa hubachuu siman. Daawwannaa keenya kaardhaallee qophiin inni guddaan oomishaan oomishtummaa galma bara egereef kennisan waan galmaan nu gahuu dandeessisu qophaa'ee jira kan jiru tokko isa laalaatiin jira. Isa tokko qophii maasiiti inni baay'ee gaarii. Lammaffaa immoo oomisha bara baranaati warshaan keenya hojii jalqabee jira. Shukkaara oomishuu jalqabee jira. Agadaa muramaa jira. Kun baay'ee hojii gaariidha. Kana qofaa miti hojii leemaatti rufaati jennuun bal'inaan itti galleerra akka warshaa kanaatti. Hojii geggeessaan Giruuppii Indaastirii Sukkaaraa obbo Waajjuu Roobaa warshaalee walitti dhufu hojjetamaa akka jiru dubbatan. Poolisii istiraateejii warshaa kana jijjiiruu danda'an haay leevel kan jedhu walitti qindeessitee warshoota ba'an kanaa fi kan Industirii Giruuppii jala jirus yaa'echi wajjin ta'uudhaan dhiyeessii. Dheedhii adda addaa yookaan ammoo gibaatii adda addaa kan jennuun warra dhiyaachuu wajjin ta'uudhaan karansii biyya alaa doolaara mijeessuudhaan kanaan ala ammoo muuxannoo akka wal jijjiiran teeknikaalii sappoortu gochuudhaan meeshaa adda addaa iddoo adda addaati jiru ammoo walii akka dabarsaniiti warshaa yeroodhaan akka ka'u gochuu teeknikaalii liidarshiipiinis deeggarsa guddaa godhaafi jira. Hojii raawwachiisaan olaanaan dhaabbata investment holding obbo Abdurahmaan Iid riifoormii irratti deeggarsa barbaachisu warshaaleef gochaa jirra jedhanii warshaalee gara dhuunfaatti naannessuufis hojjetamaa akka jiru dubbatan. Warshaalee suphuuf meeshaaleen barbaachisan alaa galu hanqinni sharafa alaa jiraatus warshaaleen torban jiran akka argatan gooneera. Misooma shonkoraaf lafti warshaan kun qabu hektaara 6,000 qofa. Kanaaf qonnaan bulaa waliin walitti hidhamiinsa uumamee lafa isaan irratti shonkoraa oomishuuf hojiin bal'aan hojjetameera kan jedhan immoo hojii geggeessaa warshaa sukkaara wanjii shawaa obbo Jamaa Lamaanidha. Warshoota shanan of danda'anii mataa isaatiin akka bulan mootummaa murteessu keessaa isa tokkodha. Akkuma riifoormiin kun gaggeeffameen hudhaalee jiran adda baasuudhaan maal irratti hojjetame maaltu dhufuu danda'a waan jedhu sana bal'inaan boordiidhaaf illee dhiyeessinee qaama dhimmi ilaaluuf illee dhiyeessinee hojii bal'aa hojjetaati kan turre bara 2015 keessatti hojii boonsaa fi bu'aa qabeessa hojjenneerra. Inni guddaanii fi rakkoo warshaa tokkoffaan misoomni shankooraa bal'inaa isaa barbaachisuun hin turre waan ta'ee fi bara 2015 keessatti hektaara 2,000. Dabalata dhaabuudhaan eeriyaa kavareejii yookiin immoo uffisa misooma shankooraa dabaluu dandeenyeerra.